Akkam jirtu hordoftoota Daandii Akaadaamii. Kun saayinsii waliigalaa kutaa torbaffaa boqonnaa torbaffaa viidiyoo afuraffaa yookaan viidiyoo paartii 3dha. Fakkeenyota shallagamoo kan jedhu waliin ilaalla. Kanaafuu turtiin keessa nu waliin haa ta'u. Egaa fakkeenyota shallagamoo kana gaaffii 5tu jira, asii gara gadiittis gaaffii 5tu jira. Gaaffii 10 waliin ilaalla jechuudha. Kanaan dura kan baranne keessaa jechuudha. Gaaffii tokkoffaa akkas jedha. Konkolaataan geejjibaa tokko saffisa 50 meetir/s jedha. Saffisi isaa meeqa jedha? 50 meetir/s ta'een sa'aatii walakkaa deema. Saffisi isaa meeqa? 50 meetir/s. Kana booda v wal qixa 50 meetir/s jettanii barreeffattu asitti. Kennamaa jettanii jalatti 50 meetir/s jettu jechuudha. Sa'aatii hammamii deeme? Sa'aatii walakkaa deeme jedha. Saffisi 50 meetir/s. Saffisa jechuun v'dha. Ammamitti immoo deeme jedha. Sa'aatii walakkaatti deeme. Sa'aatiin immoo maalidha? T'dha jechuudha. T'in ammam deemne? Sa'aatii walakkaa 1/2 hour. 1/2 hour jechuun sa'aatii walakkaa jechuudha. Sa'aatii walakkaa jechuun daqiiqaa meeqa? Daqiiqaa 30 jechuudha. Kana jechuun 1/2 hour jechuun daqiiqaa 30 yeroo daqiiqaa 30 minutes jettu jechuudha. Daqiiqaa 30 immoo sekendiidhaan meeqa ta'a? 30 meeqaan baay'istu 60 baay'iftanii sekendiitti jijjiirtu jechuudha. Yeroo sekendiitti jijjiirtanii yeroon keenya meeqa ta'a jechuudha? Sekendii 1800 ta'a jechuudha. Sekendii maal immoo barbaadeedha? Fageenya barbaadii jedha. Fageenya keenya meeqadha jechuudha. Barbaadamaan fageenya jechuudha. Foormulaan isaa immoo akkamiidha? V'n S/T'dha jenneera. S argachuuf immoo kana maal goonaa? Kirii kiroosii baay'ifna jechuudha. Akkamittiin jira isinitti agarsiisu. V'n wal qixa S/Time'dhaan jira jiree. Kana maal gootu jechuudha? Kirii kiroosii baay'istu jechuudha. Abalaka kana akkas baay'istu jechuudha. Kana boodaati S maal ta'a jechuudha? Wal qixa V saffisa baay'isuu yeroo ta'a jechuudha. Foormulaan isaa yeroon maal ta'a jechuudha? Fageenyi saffisa baay'isuu yeroo ta'a jechuudha. Akkuma asirratti argitanii kana irraa maal uume jechuudha? Yeroon saffisa baay'isuu fageenyi saffisa baay'isuu yeroo ta'e jechuudha. Kana booda maal goonaa? Saffisi keenya meeqadha? 50 meetir/s. Saffisi keenya 50 meetir/s. Yeroon keenya sekendiidhaan meeqa ta'e? 800. Yeroo baay'isuu saffisaa jechuun 50 baay'isuu 800 waliin baay'ifna. 50 baay'isuu 800 meeqa dhufa? 90 dhufa jechuudha. Asitti maal ilaaluu qabdu? Sekendiidhaan baddii maal tafe? Meetira tafe jechuudha. Maaloo 90 meetira ta'e jechuudha. 90 meetira kana immoo maal goona? 1040 gara kiiloomeetiraa jijjiirtu jechuudha. 90 meetira kana gaafa 1040 meeqa dhufa? 90 dhufa jechuudha. Kanaafuu deebisaa 90 kiiloomeetira dhufa jechuudha. Haala kanaatiin hojjechuu dandeessu jechuudha. 90 meetira yookaan 90 kiiloomeetira ta'a jechuudha fageenyi ni deema. Konkolaataan fe'umsaa saffisa wal fakkaataan deemu tokko sekendii 5 keessatti fageenya 400 meetira deema. Ilaa kan nuuf kenname fageenyi ni deeme meeqa? 500 meetira. Fageenyi ni deeme 400 meetira. Yeroon tiin keenya meeqadha? 5 sekendiidha jechuudha. Yeroon immoo 5 sekendiidha jechuudha. Maal gaafate? Saffisa. Saffisa jechuun immoo maal jechuudha? V'n maal jechuudha? V'n wal qixa saa irra taati. Saa irra ta'a. Saan keenya meeqadha? Fageenyi inni nuuf deeme 400 meetira. 400 meetira jenna jechuudha. Haala kanaatiin yeroon keenya immoo meeqadha? 5 sekendii. 400 yeroo 5 meeqa dhufa? 80. Meetiraa fi sekendiitu immoo jira jechuudha. Yuunitiin meetiraa fi sekendiitu jira jechuudha. 80 meetir/s ta'a jechuudha. 400 meetira yeroo 5 400 yeroo 5 80 meetiraa fi sekendiin jira. 80 meetir/s ta'a jechuudha. Gaaffii lammaffaan. Gaaffii sadaffaa. Konkolaachisaan tokko sekendii 10 keessatti fageenya 200 meetira oofe jedha. Yeroo kennamaan keenya yeroon meeqadha? 10 sekendiidha. Kun argitaniitu. Taayimii yookaan tiin keenya meeqadha? 10 sekendiidha jechuudha. Fageenyi deeme immoo fageenyi meeqadha jedha? 200 meetira jechuudha. Fageenyi keenya meeqadha? 200 meetira jechuudha. Kennamaan keenya kanaadha jechuudha. Kennamaan keenya barbaadamaan immoo maal jechuudha? Fageenya giddu galeessaatiin jennee kun fageenya giddu galeessaa. Fageenya giddu galeessaan immoo maaleen? Fageenya hunda irra yeroo hundaa jechuudha. Fageenyi kun maal ta'a jechuudha? Fageenya hunda irra yeroo hundaa. Fageenyi keenya meeqadha? 200. 200 barreeffanna asitti.
dhibba lama maal meetira. Yeroon keenya kudhan maal kudhan sekendii. Dhibba lama yeroo kudhanii meeqa dhufa? 20 dhufa. 20 meetir per sekendii dhufa jechuudha. Kanaafuu deebiin isaa maal ta'a jechuudha? 20 meetir per sekendii ta'a. Fageenya irra yerooti jechuudha. Fageenyi keenya dhibba lama meetira goona jechuudha. 200 meetira goona jechuudha. Irra yeroon keenya immoo meeqaati? 10 jechuudha. 200 yeroo 10 immoo 20 dhufa. Yuunitiin keenya immoo meetir per sekendii jechuudha. Deebiin isaa 20 dhufa jechuudha. Gaaffii afuraffaa. Atileetiin tokko saffisa 40 meetir per sekendiidhaan fageenya 500 meetira fiiguuf yeroo hammamiitti godhata jechuudha. Amma saffisi isaa meeqa? 40 meetir per sekendiidha. Fageenyi inni fiiguu barbaadu yoo fageenya meetira 500 kan argachuuf maal goona? Kennamaan keenya maalidha? Kennamaa keenya baafanna jechuudha. Akkuma argitan kana kennamaa saffisa nuuf kenname v dha jechuudha. V meeqadha? 50 40 jechuudha. 40 meetir per sekendiidha jechuudha. Ishii fageenyi inni deeme yoo fageenyi inni deemuu barbaade meeqa? 500 meetira. Yeroo barbaadu jedha. Kunoo kennamaa keenya baafanneerra jechuudha. Isuma kanaadha jechuudha. Kennamaanii barbaadaman maalidha? Yeroo. Foormulaan isaa immoo maalidha? Saffisa jechuun maal jechuudha? Fageenya irra yerootiire. Kana booda kana abalaka baay'iftu jechuudha. Akkamitti abalaka baay'iftu jechuudha? Akkas baay'iftu jechuudha. Yeroo akkas baay'istan maal ta'a jechuudha? Maal argattu jechuudha? VT yeroo walitti baay'iftan VT argattu jechuudha. VT gaafa walitti baay'iftan VT argattu. VT wal qixa maal dhufa? S dhufa jechuudha. Yeroo abalaka walitti baay'iftan maal nu dhufe? VT'n wal qixa S nu dhufeera. VT'n wal qixa maal nu dhufeera? S nu dhufeera. Amma immoo T qofaattan bifachuuf V irraa V baddi T maal ta'a jechuudha? S over V ta'a jechuudha. Taan wal qixa maal ta'a jechuudha? Saa irra vaa ta'a jechuudha. Taan keenya saa irra vaa ta'a jechuudha. Saa jechuun fageenya. Kana booda yeroo isaa argachuuf fageenya jechuun maaliidha? Saa irra vaa inni irraa saa irra vaa jenneerra jechuudha. Saan keenya meeqa? 500 meetira. 500 meetira. Ala akkasitti na barreessu mee ibsee isiniif barreessu 500 meetira. Kana xiqqoo ishee gabaabsee fageenyi keenya meeqadha? 500 meetira. 500 meetira. Yeroon keenya immoo meeqa? 40 sekendii. Gaafa waliif hirtanii inni kun meetir per sekendiidha. Fageenyi keenya meeqadha? 500 meetir per dhiifamaa wajjin. Inni jalaa 40 meetir per sekendiidha. Yeroo barbaadaa irra hiree 500 meetira irraa 40 meetir per sekendiidha. Fageenya waan ta'eef asirraa 40 sekendii ta'a. 40 sekendii jedha inni dogoggora. Maal ta'a jechuudha? 500 meetira irraa 40 sekendii. 40 meetir per sekendii. Meetiraan hafti sekendii tafe jechuudha. 500 yeroo 40 ammoo meeqa dhufa? 12.5 dhufa jechuudha. Kanaafuu deebiin keenya maal ta'a? 12.5 sekendii dhufa jechuudha. Gaaffii shanaffaatti darbarreerra. Konkolaataan tokko jedha. Konkolaataan tokko daandii qajeelaa irra 1,000 meetira saffisa 80 meetir per sekendiitiin ta'een deemaa jira. Yeroon itti fudhatu hammam? Kennamaan keenya maalidha? Saffisi keenya meeqadha? 80 meetir per sekendii. Fageenyi keenya 1,000 meetira. Kana booda yeroo maal ta'a jenne asitti foormulaa isaa hojjenneerra irra gara walitti. Asitti foormulaa isaa hojjenneerra hin argitu deeman yaada asitti jechuudha. Yeroo jechuun maal jechuudha jennee fageenya deemame irra saffisaa tenneerra. Fageenyi keenya meeqa? 1,000 meetira. Irra saffisi keenya 80 meetir per sekendii. Kana booda meetiraan baddii 1,000 yeroo 80 maallee meeqa ta'a jechuudha kuni 12.5 dhufa jechuudha. Meetiraan baddii asii meetiraan baddii 1,000 yeroo 80 12.5 dhufa jechuudha. Gaaffii shanaffaan haala kanaatiin hojjetama. Gaaffii isa kanatti dabarru jechuudha. Akkas jedha gaaffiin kun. Konkolaataan tokko jedha. Dhiifamaa wajjinii. Konkolaataan ariitii 100 meetir per sekendiidhaan kallattii kaabaatti deemaa jiru yeroo 10 sekendii keessatti qaxxaamurri isaa meeqa ta'a jedha. Kallattiin isaa gara eessaatti? Kallattii kaabaatti. Maaltu nuuf kenname? Ariitiin keenya kam? 100 meetir per sekendii. Maal immoo nu gaafachaa jira? Yeroon 10 sekendii nuuf kennameera. Maal nu barbaadi jechaa jira? Qaxxaamura jechuun saadha. Foormulaan kun eessarraa dhufee jechuu dandeessu. Maal jenne kanaan dura? Ariitii jechuun maal jechuudha jenne? Saa irra taatiire
Kana booda saa argachuuf abalaka baay'ifnaa saan wal qixa meeqa ta'a jechuudha. Saawwan tokkotti baay'ata asii tokko baay'isu saa mataa vaa baay'istu ta'a ammoo vaa ta'a jechuudha. Formulaan isaa kanaadha jechuudha. Kana booda formulaan isaa kanaadha jechuudha. Qaxxaamura argachuuf viin keenya meeqadha? 100 nuuf kenname jechuudha. Meetir per sekendii irra taayimiin keenya immoo meeqatu nuuf kenname? 10 sekendiitu nuuf kenname jechuudha. Sekendiin sekendii balleessaa 10 baay'isuu 100 ammoo 1000 dhufa. Yuunitiin keenya kan nuuf hafe maalidha? Meetiratu nuuf hafe jechuudha. Kanaafuu deebisaa 1000 meetira ta'a jechuudha. 100 meetir per sekendii baay'isuu 10 sekendii ta'a. Sekendii balleessaa deebisaa 1000 meetira ta'a jechuudha. Gaaffii lammaffaatti dabarreerra. Fardi tokko yeroo 30 sekendii keessatti fageenya 750 meetira kallattii baatti yoo gulufe ariitiin fardaa karaa meeqa ta'edha? Yeroon nuuf kenname meeqa? 30 sekendii. Asirraa dogoggoree jira jechuudha. Maal jedhee? Fardi tokko 30 sekendii jedha. Asirraa immoo 10 sekendii jedha. An kitaaba keessan waan hin qabnee fi 30 sekendiitti jira dhaala. Asirraa 30 sekendii waan jedhuuf kennamaan keenya asirraa 30 ta'a jechuudha. Fageenya meeqa deeme? 750. Maal immoo barbaadedha? Ariitiin immoo maalidha? Qaxxaamura irra yerooti. Qaxxaamurri meeqa? 750. Irra yeroon keenya 30 jechuudha. 730 yeroo 50 meeqa dhufa? 25 dhufa jechuudha. Deebiinsaa 25 meetir per sekendii dhufa malee 75 meetir per sekendii hin ta'u jechuudha. Akkamittiin 75 dhufa yoo jettan yoo sekendii 10 hin hojjenne 75 dhufa. Yoo alaa amma fakkeenyaaf fardi tokko yeroo sekendii 10 keessatti tu jedheera ta'e 75 dhufa. Garuu sekendii 30 waan jedheef deebiinsaa 25 dhufa jechuudha. Gara gaaffii sadaffaa kanaatti dabarru yookaan walumaa gala gaaffii 8ffaa dhageenya irraa. Simbirroon tokko bakka qubattee kaatee guula wal fakkaataa ta'een sekendii 5 balaliite. Dhuma yeroo kanaatti ariitiin ishee 50 meetir per sekendii yoo ta'e guulli ishee meeqa ta'a jenne. Kana maaliin qabannaa? Wanti tokko yeroo boqonnaa irraa ka'u maal jenne? Ariitiin jalqabaasaa maal ta'a jenne? 0dha. Kanaafuu v ayin immoo maal jechuudha jenne? Ariitii jalqabaa. Kanaafuu ariitiin jalqabaasaa 0dha jechuudha. Ariitiin xumuraa ishee immoo meeqadha? 50 meetir per sekendii. Ariitiin xumuraa immoo 50 meetir per sekendii jettanii barreeffattu. Yeroon immoo meeqa? Sekendii 5 balaliite jedha. Sekendii 5 balaliitu. Guulli immoo maal jenne? Sila. Guulli immoo ariitii xumuraa hir'isuu ariitii jalqabaa irra yerooti jenneera sila jechuudha. Haala kanaatiin barreessine jechuudha. Kun eessaa akka dhufe isinitti himu. Guula jechuun jijjiirama v irra jijjiirama yeroo jenneera. Jijjiirama kana jechuun isa xumuraa hir'isuu isa jalqabaa jechuudha. Hir'isuu isa jalqabaa jechuudha kuni irra yerooti jechuudha. Kanarraa dhufe. Kana booda ariitiin xumuraa keenya meeqa? 50. Kunoo 50 as gashan. 50 jennee barreeffanne. Ariitiin jalqabaa 0 hir'isuu 0. Yeroon keenya meeqa? 5. 50 hir'isuu 0 meeqa? 50. 50 hir'isuu 5 meeqa dhufa? 10 dhufa jechuudha. Meetir per sekendii over sekendii dhufa. Maal dhufa? Meetir per sekendiidha. Kana asirratti hafu 50 meetir per sekendii irra 5 sekendii tafeere. Meetir per sekendii over sekendiin immoo akkamitti meetir per sekendii squareii dhufa? Yeroo gaafa waliin baay'ifnu maal ta'a jechuudha? Meetir per sekendii times 1 over sekendii ta'a jechuudha. Meetira baay'isu tokko meetira. Sekendii baay'isu sekendii squareii. Formulaan isaa haala kanaatiin meetir per sekendii squareii dhufe jechuudha. Kanaafuu 50 hiruu 5 immoo 10. Deebiinsaa 10 dhufa jechuudha. Gara gaaffii afuraffaa. Caalaan ariitii 20 meetir per sekendii ta'een fiigaa jira. Fiigaa waan jiruuf caalaanii ariitiin jalqabaasaa meeqa? 20 ta'a jechuudha. Sekendii 5 keessatti ariitiin isaa guula wal fakkaataa ta'een gara 40 meetir per sekendiitti yoo ol dabale ariitiin jiddu galeessaa isaa meeqa ta'a jedha. Ariitiin xumuraasaa 40 jechuudha. Maallu gaafachaa jira? Yeroon isaa immoo meeqa jedha? Yeroon 5. Yeroon 5 nuuf kenname ariitiin jalqabaa 20 ariitiin xumuraa 40. Ariitii giddu galeessaa yookaan avreejiin isaa meeqa ta'a jechuudha. Avreejiin isaa maal ta'a jechuudha? Avreejii isa jalqabaa idoo avreejii isa xumuraa irra yeroo ta'a jechuudha. Avreejiin jalqabaa dhiifama. Avreejii isa jalqabaa idoo avreejii isa xumuraa irra 2 ta'a jechuudha. Maaliif avreejiidha? Avreejii waan meeqa tolitti daamaara? Waan 2. Tokko inni jalqabaa meeqa? 20 ida'uu jenna. Inni xumuraa 40.
waan meeqatu walitti daame ariitii jalqabaaf ariitii xumuraatii ree kanaafuu hiruu lamaa jenna jechuudha. 20 hiruu ida'uu 40 60 60 hiruu lamaa 30 kanaafuu deebiinsaa 30 nuuf ta'ee jira jechuudha. Gaaffii shanaffaa immoo jechuudha. Foormulaan isaa kanumaadha sin hojjedhaa jechuudha. Maaliif hunda sin hojjedhee nan gaarii miti dubbisaa guddaa galatoomaa jechuudha. Viidiyoo sadaffaa kanarratti goolabna nagaan nuuf tura. Yaada qabaattan gaaffii yoo barbaaddan koomentii jalatti na barreessaa dhugaadha sinin deebisaa gaaffiiwwan kanaan wal qabatan baay'ee na gaafadhaa sin fayyada jechuudha. Nagaan naaf tura.